Ahaa, isaan wanni Rabbi araarameef xiqqeeffatanii, nuti hoo akkuma isaanii ammallee xixiqqoo dalayna. Nuti warri Rabbi araaraminiif ibaadaa guddoo ofirra kaa'uu qabna jedhu ofirra kaayan. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Ibaadaa Rasuulaa dhufanii gaafatan sahaabaan. Rasuulli mee akkamitti ibaadaa dalaga jedhanii. Itti himnaan, ibaadan isaanii soomallee homa xiqqoo sooman, halkan illee agartee garii hin rafan, akkuma san agartee kun dubartillee wajjumaan jiraatan argan haala kanniin. Ibaadaa Rasuulaa kana ilaalanii, عليه الصلاة والسلام, ibaadaan Rasuulaa xiqqoo jira. Maali? Rabbitu isaanii araarame waan taheef akkana xiqqeeffatanii. Isaan dubartii wajjin jiraataa, halkan rafaa, yoo barbaadan guyyaa garii soomaa, guyyaa garii nyaataa akkanatti ibaadaa godhan. Kun isaan Rabbitu araaramee fi kanaaf xiqqeeffatanii, nuti hoo maal haa taanu jedha. Jarri martuu adda addaan haasanii beeku, waliin mari'atanii seen adduma adda haasanii qissa wal fakkaate malee. Maal jedhe? Tokko laalee isaan keessaa gartee waa'ee sooma isaanii laalee, sooma guyyaa garii sooman jennaan laala. Isaan waan Rabbi araarame guyyaa garii soomanii, ani immoo Rabbi na araaramee hin jiru, maal godhuu qaba? Guyyama guutuu waliin qabee sooma, haga jiru ima sooma jedhe. Murteessee deeme. Kun illee hin laale, salaata isaanii halkan dhaabatan agartee kan mootu yoo rafaa yeroo garii salaatan kana argee dhaga'ee jennaan, isaan Rabbi araaramee fi halkan yeroo garii dhaabatanii, ani lakke halkan guutuma dhaabadhaa jedhe. Rafuu hin qabu jechuudha halkan guutuma. Ka sadaffichaallee hin laale, dubartii agartee fuudhanii hojii jiraatanii ibaadaa akkana godhan jennaan laala, isaan Rabbi araaramee fi jaartii fuudhanii hojii jiraatanii, ani tana booda dubartii maan fuudhu, ibaadama malee jedhe. Maaltu jara kana kaase? Wanni isintti himaa jiru. Jara kana maaltu akkas isaan godhe? Gaafa isinitti hin ta'u, maaltu isaan dhaqee ibaadaa Rasuulaa isaan gaafachiise? Badii Rasuulaa laaluuf deemaan jiran isaan. Ibaadaa jajjabduu isaan hojjetan laalanii hojjetuuf. Ibaadaa jajjabduu lubbuu ofiitirra kaa'uuf dhaqan. Yoo dhaqanii ilaalan, ibaadaan isaan hojjetan norm aadii akka jedhan san, normal jedhan san. Ibaadaa magartee namni martuu hojjetuu danda'a. Ahaa, isaan wanni Rabbi araarameef xiqqeeffatanii, nuti hoo akkuma isaanii ammallee xixiqqoo dalayna. Nuti warri Rabbi araaraminiif ibaadaa guddoo ofirra kaa'uu qabna jedhu ofirra kaayan. Ibaadaa moo ibaadaa miti? Ofirra jabeessu. Hirsii sahaabaa argaa jechuu barbaade, sadarkaa isaan itti futunan. Nuti amma ji'attuu guyyaa tokko hin soomnayyuu yaadaa hin jiru. Badaa soomni narraa barbaachisaa iyyuu uf gaafataa hin jiru. Halkan ka'ee salaatuun hin barbaachisamu barbaachisayyuu yaadaatu hin jiru. Callifnee akkuma Rabbi nu hirriba nu anjisetti hirriba subiyyuu lafaa giddii nama kaasan nama garii. Namni nama kaasu isin keessaa nama xiqqishu. Maanaan kana maa inni hirribuma ibaadatti hin jiru jecha. Sahaaban laal waan isaan hojjetan. Yaanni isaanii aakhira. Hirriba rafnu halkan jedhanii ofitti murteessan takka jechuudha. طيب. Kanarraa deebiin Rasuula عليه الصلاة والسلام maa inni? Deebiin Rasuula wanni isaan hojjetan kun ufi jajjabeessuu jechuutti fudhatan Rasuula. Kun ufitti jajjabeessuudha, waan danda'amaatii miti jedhanii deebii kennaniif. Aslii dubbii irraan dhoorgine. Asliin dubbii maa inni? Soomana irraan dhoorgine. Halkan dhaabatu irraan dhoorgine. ولكن maal jedhaniin? Xiqqeeffadhaa jedhaniin, hin dandeettani. Isinitti jabaata. ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. Diin yoo jabeessite diin agartee si injifata, bakkaan ga'uu hin dandeettu waan ta'eef xiqqeeffadhu jedhaniin. Xiqqeeffatutti ajajan malee aslii ibaadaa irraan dhoorgine jechuudha. Aslii ibaadaa halkan dhaabatuun, sooma baay'ifatuun waan dhoorgamaa miti. Sanirraa dubbata Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Karaan isaan itti ajajanii hunoo maayin ajaja labsiin dabarsin. Itti ay deebisan dura maalin hojii ofii itti himan. Ana yoo taate hin soomalle, hin faxaralle, hin salaatalle, hin rafalle. وفي رسول الله أسوة حسنة. Karaan hojii karaa Rasuulati عليه الصلاة والسلام. Kan hojjedhe kanaa ol fiduu yoo barbaaddan fiduun dandeettan. أنا أعلمكم بالله وأتقاكم له. Irra sodaatan keessan, irra beekan keessan ana. Kanaa ol beeku, kanaa ol Rabbi sodaatu hin jiru. Naa ol taruu hin dandeettan. Sun agartee isin hojjettan sun tashdiida. Bakkaan ga'uu hin dandeettanii, san dhiisa, sunnaa tiyyatti deebi'aa jedhaniin, hagumaan oofu san oofaa jechuu isaanii. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Namni karaan agartee Rasuulatii ol fida jechuu yaade sunnaa jibbe, sunnaa balfe jedhama jechuudha. Osoo ka jabeessellee taate laal. Sunnaa dhiisuu qofaani miti balfuun, jajjabeessullee balfuun. Waan isaan hojjetanii ol hojjannallee sunnaa Rasuula irraa balfu. Akkuma dhiisuun balfuu ta'u, isaa ol hojjannaa yaadullee balfu. Hin yaadinaa san jedhanii mataa keessa haqan. من رغب عن سنتي فليس مني.